Ani jaallachuu kiyya qofaan beekaa. Harate san dura ogun deddiibi'a ijumaan si arga yoomi darraba siinin deema dhaamu manguddoon ergadda yaada keenaa himi siinin maarii harka. Ani maqaan koo biijii jedhama. Kan hin dhaladheetti guddadhe dachii magariituu Oromiyaa kan taate guddina Wallagga Bahaa keessatti yeroo ta'u abbaan kiyya barsiisaadha. Haati koo immoo hojii qotisaa irratti bobbaatee hojjetti. Abbaan koo sababa hojiitiif bakka biraa jiraata. Ani umuriin koo hanga barnootaaf ga'utti harmee kiyya biratti ergan guddadhee booda umuriin koo barnootaaf akkuma ga'een abbaa koo bira deemin barnoota kiyya eegale. Barnoota koos kutaa jaaffaa yeroon ga'utti haati koo gara keenya dhuftee nu waliin jiraachuu eegalte. Anis erga harmeen koo dhuftee wanta hedduu irraa waan na boqochiisteef jireenya qananii jiraachuun eegale. Haala kanaan illee barnoota koon kutaa 10ffaa argan ga'e booda haa ta'utii garuu qabxiin maatirikii kutaa 10ffaa anaaf dhufuu waan hin dandeenyeef kolleejjii dhuunfaa teeknikaa naannoo keenya jirutti muummee IT barachuu eegaleen rabbis na gargaaree hanga leevelii 4tti baradheen milkiidhaan hin xumure. Qorumsa COC isaa waliin waggaa 2 keessatti ture. Kan ani xumure rabbis na gargaaree bara 2009 hojii mootummaa argadheen hojjechuu eegaleera. Bara 2010 ammoo barumsa digirii koo akkaawuntiing and faayinaansiitiin barachuu eegaleen har'as otoo hojii mootummaan hojjedhu wantan argadhuun maatii kiyyaa fi obboloota koo quxisullee barsiisaa barnoota koollee ofiin barachaan jira. Osuman kanaan jiruu jijjiirraa hojii gaafadheen argadheen gara magaalaa Sabbataatti jijjiirameera. Yeroon magaalaa Sabbataa kana keessa jiraachuu jalqabu akkuma kiyya barnoota digiriisaa kolleejjii ani naannoo magaalaa Sabbataatti jijjiirradhe keessa dargaggeessi barachaa jiru tokko qalbii kiyya fuudhee ija kiyya keessa bu'ee daree keessatti nagaa wal gaafannee maqaa isaallee natti himus haa ta'utii garuu waa'ee jaalalaatti kaasuun baay'ee natti ulfaate. Harate san dura oguun deddiibi'a ijumaan si arga yoomi darraba siinin deema dhaamu manguddoon ergadda yaada keenaa himi. Maal gochuu akkan qabu ta'uun beekeenis keessa kiyya baay'ee of miidhuun eegalee akka dubartii tokkootti sin jaalladha jedheetti immoon gonkumaa waan hin yaadamnes natti ta'e. Bahaa fi galasaa haala kanaan hordofaa jaalalaan erga rakkadhee miidhamee waggaa tokko fixee booda gurbaan shaakala hojiidhaaf gara biiroo keenyaa dhufe tokko natti dhiyaatee gaaffii jaalalaanaaf dhiyeesse. Irra deddeebiinis baay'ee na rakkise. Haa ta'uutii garuu yoon ani isatti siiqee jaalalli dargaggeessa ani jaalladheef yookaan immoo mucaa maqaan Abeel jedhamuuf hin qabu na jalaatee hir'atee bada jedhee waan hin sodaadheef dargaggeessa gaaffii jaalalaanaaf dhiyeessu kana ani naman jaalladhe waan hin qabuuf narraa siiqii jechuun isan gaafadhe. Haa ta'utii garuu inni narraa siquu didee guyyaadhaa gara guyyaatti baay'ees akka na jaallatu fakkeessee natti agarsiisuu jalqabe. Turtii booddee anis tarii nama na jaallatu kanaa fi sababa kiyyatti dadhabbii hamma kanaa argaa jiru kana yoon of biraatii dhabee tarii naman jaalladhellee dhabeen keessi kiyya miidhamuu danda'a jedhee waan hin yaadeef dargaggeessa na gaafate kanaaf karaa banuu jalqabeen akka carraa ta'ee guyyaa tokkos mana jireenyaa isaatti anaan fudhatee galee. Haa ta'utii garuu wanta ani hin yaadnee fi narratti raawwata jedhee kan hin karoorsine tokko anarratti hojjete. Fedhii kiyya malee otoon iyyuu dirqiidhaan na gudeede. Jaalalaaf na barbaade otoo hin taane natti siiqee na waliin ciisuutu isaaf galma ture. Guyyaa sanarraatii kaasee kan dura sin jaalladha jedhee sekeendii sekeendiitti bilbilu har'a garuu erga kabaja koo fudhatee hanga yoonaatti bilbila isaa kaasee akkam taatellee jechuun anaaf hin bilbille. Ilmoo dhiiraa hanga kana miidhuun cubbuu natti ta'a jedheen sodaadheen malee guyyaa kabaja koo narraa fudhatee wabii yookiin immoo ragaallee nan qaban ture. Maaltu akka irratti murtaa'u waan hin beekuuf anis gara gocha kanaatti hin deemne. Harate san duraa
deebi'a ijumaan si arfa yoomin darraba siinin deemmadhaamu maanguutoon ergadha yaada keenaa himi siinin maariha. Hanga har'aatti qalbiin koos kan jiru dargaggeessa guyyaa jalqabaa daree seeniin arge jaalalaaf qalbiin koo isaaf butame biradha. Haa ta'utii garuu ani har'a sin jaalladha jedheellee garaa qulqulluudhaan isa gaafachuudhaaf kabaja durbummaa uumaan na badhaaste ilmoon dhiiraa jireenya isaatti gammadee haadha warraa isaa waliin jiraatu rabbillee bultii qulqulluu ittiin godhu of harkaatiin qabu. Dargaggoonni hedduun gaaffii jaalalaanaaf dhiyeessanii na waliin hariiroo uumanii bultii na waliin dhaabbachuu fedhanis haa ta'utii garuu hir'inni koo kun hanga har'aatti nama guutuu ta'een miillaan dhaabbadheen otoo hin deemaa jiruu nama hir'uu na godhee hiriyaa kootiin gadi na taasiseera. Nama onneen kiyya jaallatte Abeeliin keessi kiyya baay'eetti gammada ture. Haa ta'utii garuu anisatti baay'ee dhiyaadhus innis baay'ee natti dhiyaatus gaaffii jaalalaa garuu anis garaa jabaadheen isan gaafanne innis garaa jabaateenaan hin gaafanne. Mee hiriyoonni koo maal godhinaan jettu? Gara jabaadhee naman jaalladhe kana gaaffii jaalalaa akkan gaafanneef kabaja of harkaan qabu. Dhiisee immoo nama gara biraa gaaffii jaalalaaf dhiyeessuuf carraa kennuu yoon jedhu immoo onneen kiyya nama biraadhaaf furtuu kennitee balbala waan bantuu fi natti fakkaachaa hin jiru. Meeriyoonni koo maal akkan gochuu qabu yaada keessannaaf kenna. Nama onneen koo jaallatu Abeeliin kan ani jaalladhu jaalalli jaalala waan ta'eef malee eenyu akka inni ta'e jaalalli haa qabaatu hin qabaatiinii nama eessaa akka inni ta'e waan tokkoyyuu waanta hin beeku hin qabu. Meeriyoonni koo nama kana maal akkan godhu yaada keessannaaf qoda. Ana obboleettii keessan biijii magaalaa sabbataarraa ulfaadhaa nagaatti galatooma. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aa xalayaa obboleettiin keenyi biijii magaalaa sabbataarraa nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isinirraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan oomaa shakkii tokkollee hin qabu. Kabajamtootaa hordoftoota qophii Oromiyaa 24 obboleettiin keenyi maal haa gootu? Seenaa ishee seeraan akka dhaggeeffattan abdii guddaan qaba. Gamanumaan obboleettii keenyaaf yaada qoodaa jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaate kana fakkaatti hanga yoonaatti waan dhaggeeffattaniif illee guddaa galatoomaa isiniin jecha laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanaalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu. Kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isin illee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaakiyyaa Duwwaa 937-68-64 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeeti. Qophii gara biraatiin guyyaa boree hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaariin isiniif haa ta'u. Horaa bulaa. Ijumaan si arfa yoomin darraba siinin deemmadhaamu maanguutoon ergadha yaada keenaa himi siinin maari.